Eshi part 1 irra waa'ee active fi passive odeessinee jirra muraasa formulas isinitti meetiin jira. Part 2 irra immoo yaw unit 1 irra activity 1.9 jira. Yaw passage'inis ni jira. Passage'iin baay'ee guddaadha. Isin dalaguu yaadeetiin baay'ee guddaadha. Baay'ee nama tursiisa. Yoo dalagi jettan immoo yaw gizee fudhadhee viidiyoon dheeratus yaw yoo laaltan isin fin hojjedha rakkoon qabu. Anna activity dalaguun baay'ee barbaachisaadha. Akkuma beekamutti gaa kana dura waa'ee active fi passive bifa passage'itiin dhufa jee viidiyoo baay'ee isin hojjedheetiin jira Oromiffaan. Viidiyoo san laaltanii yoo jiraattan passive fi active bifa passage'itiin hojjechuun dadhabdanii kanaafuu isinumaa yaadachiisaa jechuudha. Activity 1.9 irra question 2, 8 and 12 and 9 example akka example dalagamanii jiran jee gaaffilee bifa passage'itiin dhufan isiniif fidu jiranii jechuudha kana dura. Yaa isin barsiisuu baatanis final keessan irra isiniif fidu jiranii ammas xiqqaatullee numa dhufaa jechuudha active and passive. Voicein amma ammoo maali? Voicein amma ammoo maali? Communicative English turra kaayyoon isa maali? Continuous fi perfect akkamitti beekuu qabdanii qajeeludha. Annaa kana isinuma yaadachiisaa jechuudha bifa passage'itiin sirri hojjechuu ni beeytanii. Maal jaa my sister and I grow up and went to school in Jamaica jaa. Anaa fi abboleetiin tiyya wajji guddannee jaa grow up and jaa went to school in Jamaica. Jamaikumatti guddannee Jamaikumatti barannee jaa ishi. Amma teensi isaa gizee laallu. Amma bakkana hintii maali wanti jaa yaw wanta dabree ammas guddannee gizee jee wanta duraan odeessu akka odeessu ni beeyna. Kanaafuu wanti dabree immoo pastidha. Pasti eegatee immoo active immoo passive jennee adda baasna. Kanaafuu grow eenyutu guddate gizee jennu my sister and I. Anaa fi sisterii tiyyaa jechuudha. Kanaafuu ofumaaf guddannee wanni nu guddisee hin jiru actionii ka hojjete sisterii fi I dha jechuudha. Anaa fi sisteriiti. Kanaafuu verb to be jijjiirraa jechuudha. Maal ta'a? Grow up ta'a jechuudha. Grow up verb to be jijjiirraa. Grow up ishee. We were educated according to British system jaa. Kun akka example dalagamee jira kitaaba keessan irra. Maal jaa? Akka seera Britishitti nu barsiisaa turanii. Eenyutu isaan barsiisa? Barsiisota mana barumsaatu isaan barsiisa. Kanaafuu eenyutu barsiisa gizee jennu mana barumsaa yookaan iskuulii Jamaikaa sanii jechuudha. Jamaikaan akka according Britishitti akka seera Britishitti barsiisaa turanii jechuudha. Kanaafuu nu barsiisuu jiran waan jeef isaan receiver of action dha. Akka example dalagamee jira. In 1997 we give opportunity to come to the United States. Bara 1997tti nuuf maaltu kenname? Opportunity. Carraan nuuf kenname. Carraa gara United States'tti dhufu yookaan United States'tti akka dhufnu jaa. Amma United States irra taa'ee odeessuu jira jechuudha wanni kana. History kana kanaafuu gara maaliif sila gara jaa achi sila jiraate British gara jaa kanaafuu asitti jee inni United States ta'ee waan barreesseefi kanaafuu amma opportunity eenyutu kenneef give eenyutu kenneef isaantu ifii kennemu yookaan biyyattiitu isaanii kennee jechuudha. Carraa gara Ameerikaatti deemu. Kanaafuu isaan receiver of action dha. Maal ta'a? Where given ta'a jechuudha. Maaliif where ta'e bakkana we nuti waan jiruuf plural dha. Kanaafuu plural dhaaf immoo where fudhanna jechuudha. Wasi singular dhaaf fudhanna. Kana dagachuun qabdanii. Kanaaf amma eenyutu carraan kennameef jee jennu isaaniif kennamee jechuudha. Eenyuun biyyattiidhaan. Kanaafuu subjectiin keenya immoo we waan ta'eef isaan dareenee kun baay'ee isiniif haarawaa miti isinuma yaadachiisuu fi gaaffii bifa passage'itiin dhufan yookaan bifa paragraafiitiin dhufan baay'ee salphoodha jechuudha. Bifa filannootiin kan dhufantu nama dhibajee kana duraas isinitti meediin jira. Maaliif kana guutuu akka wal qabsiisaa yoo deemtan akka hin dhabdanii jechuudha dura. Guutuu akka dura beeynaan wanti waa'ee paastii odeesse guutuu waa'uma paastii odeessa yeroo baay'ee paragraafiin maaliif paragraafiin meenaa idiyaa tokko qabatee waan deemuuf bakka naanaa fi sistariitti jajee jalqabeemi. Kanaafuu waa'ee paastii odeessaa jechuudha wanta dabre. Wantoota akka wanta dhugaa wanta saayinsii wal qabatee yoo ta'e immoo maali? Present tense faan keessa seenuu danda'a jechuudha. We decide to finish high school before leave our country. Nuti biyya teenya gadhiisnee deemuun keenya dura high school yookaan secondary school barumsa sadarkaa lammaffaa biyyuma keenya xumuruu yaadne yaa'u Jamaikumatti jechuudha gara biyya Ameerikaatti deemuu dura maaliif carraan isaanii waan kennameef. We dash the concern that education in this country might be not good yookaan not been as good one we had there and we wanted to improve our English too. Maal jaa bakka kana concern jechuun nuti nu yaachise maaltu isaa yaachise education barumsi United States on akka good bareedaa hin taane akka biyya keenyatti bareedaa yookaan asitti yaa'u bifa
asitti according to British itti barachuutu waan jiraniif achi gisee deeman immoo akka Ameerikaa waan barataniif yaa'u barumsinis nama dhibuu danda'a akkanumas Ingiliffaa keenyaas fooyyeffachuu qabna jaaniiti gaa barumsa sadarkaa lammaffaa biyyuma isaaniitti xumuruuf yaadanii jechuudha. Kanaafuu amma bakka kana maali we concern amma eenyutu yaaddee gisee jennu isaanuma yaaddee. Kanaafuu maali wanti kun active moo passive gocha eenyutu hojjeta we ja isaanumatu yaaddee jechuudha. Garuu bakka kana trikiidha gaaffiin tun jechuunis wanta fiilii yookaan miira keenyaan wanta nutti dhagaame yoo ta'e gocha san nuti goonullee kana hin irraanfatinadha. Tun exception dha gunda gaaffiin akkanaa ni dhufti. Mee isiniif hin ibsa jechuudha. Bakka ammas we waan ta'eef where concerned ta'a. Maaliif akka akkas ta'e isiniif hin ibsa. Two different structure jira passive irra. Tokkoffaan yaa'u passive kana tura dalagaa turre. Action passive action ilaallee subject verbii keenya eenyutu godhe subject imo object tu wanta san raawwate jenne yoo object raawwate subject receiver of action yoo ta'e maal jenna passive jenna. Kun kabarame garuu bakka kana maaltu jira mee fakkeenyaaf structure subject be verb to be past participle ka nuti beeynu jechuudha. Action is done by the someone nama tokkoon action sun raawwatame by jiraachuu baachuu danda'a. Example we were educated nuti nu barsiisaa turanii eenyu namootaan barataa turanii jechuudha barsiisotaan. Someone educate us nama tokkotu isaan barsiisaa jira jechuudha. This is real passive passive nuti beeynu. Amma immoo communicative English turra maaltu jira stative passive jira jechuudha. Stative passive jechuun look passive but it is not action. Action irra dependent taanu jechuudha. Maali bakka kana verbi sirriitti adda baafachuu qabna. Verbi shamaddatuu qabdanii structurein subject be past participle dha. But it is described a condition. Condition describe godha jechuudha. Gisee isin action irra dhaabbattanii ilaaltan active dha. Garuu inni immoo passive dha jechuudha. Bifa structure bifa passivitiin ta'a. Hiikkaa isaa gisee ilaaltan immoo passive. Isiniif galame example gisee isinifan. We were concerned. Nu yaachisee jira. Amma maali? Feeling dha jechuudha. Kuni action yoo ta'in feeling or state describe nu godha. Isaantu isaanitti dhagaame jechuudha. Maaltu isaan yaachise yaaduma isaaniiti. She was tired. Maali ishiin ni dadhabde. Feeling itti dhagaame jechuudha. They were interesting. Maali baay'ee nu barbaachisa. Kun wanta miira isaanii gisee ibsatan maali passiveedhaan kaa'amaa jechuudha. Garuu gisee action ilaaltan maali activeedha. Garuu bifa passiveetiin ta'a. Kana sirriitti adda baafadhaadha. Wanti biroo wanta nama dhibuu miti. Akkana hubattan abdiin godha. Kanaafuu yaa'u hanga 12 jira isin dalagaadha. Kun waan akka nama dhibu. Yaa'u maali viidiyoo kana duraas ilaaltanii jirtanii active and passive bifa paragraafiitiin gisee dhufu takka gudura achi qabatanii yoo ni jennaan kun amma paastuma dhuma jechuudha. Paragraafiin kun guutuun maaliif paragraafiin tokko waa'ee wanta inni hawaasa'uuf wanta dabree history tokko haasaa history ishii fi abboleettii ishii filee afaan shanaffaa hanga 12 akka jiran yaalaadha. Yaa'u saglaffaa fi 12ffaan guutamanii jiranii cheekiif godhaadha. Yaa'u bifa paragraafiitiin kan jiru isin dalageetiin jira. Kun ammas wanta nama dhibuu miti. Mee example muraasa ilaallu. Gaaffii tokkoffaan maal jaa bifa filannootiin gisee dhufe the documents jaa dash by the manager before meeting start. Verbiin keenya signed jaa. Kanaafuu sign eenyutu mallatteesse gisee jennu document ama subjectiin keenya documentiidha. Documentiitu if mallatteesse moo eenyuun manageraan mallatteeffamee jechuudha. Before walga'iin osoo hin jalqabin dura documentiin waraqaaleen manageraan mallatteeffame. Kanaafuu as biratti by jira. Kanaafuu waa'ee present haasa'u jira are signed ta'a jechuudha. Insiin isaa maal ta'a? Yaa waa'ee ammaa odeessu jira. Kanaafuu presentidha. Present yoo ta'e immoo is or am fudhata. Yaa documentiilee hedduu waan ta'eef are ta'a jechuudha. Are ta'e maal ta'a verb 3 waan ta'eef verb 3 signed bi ta'a jechuudha. Gunda gabbaa inni jira jechuufi miti. Maaliif nuti amma formulaa kana dura isinitti himee fi yaada isaatis understand godhuudhaafin baay'ee isinii fide malee exaamii kan isinirra gaaffiin akkanaan dhufanii yaa rakkoon qabu exaamii waan waliin dalainuuf exaamiilee akkuma kana duratti exaamiilee hunda waliin dalainaa jechuudha. Exaamiilee baay'ee paartiidhaan godhaa isiniif hin hojjedhaa dura garuu barumsaaf fixamume. እና ለመፋም ማልጃ the workers dash the bridge when the accident happened. amma verbiin keenya yoo repair aspirana inu hojjettoonni repair the bridge yookaan dildila repair godhu jiranii xagganu jiranii tolchu jiranii yemmuu accidentiin sun happen godhu ja.
Kanaafuu eenyutu repair godhu jira gizee jennu verbii keenya gizee gaafannu subjectiin keenya eenyu workeridha hojjettoota. Kanaafuu eenyutu repair gochuu jira gizee jennee gaafannu hojjettoota jechuudha. Hojjettootatu dildila san repair godhu jira. Kanaafuu activeidha. Tensi isaa gizee ilaallu immoo when ja accidents happened ja bakka kanaas verb tuudha. Kanaafuu pastidha jechuudha. Yommuu dildila san tolchuu jiran wanni sun balaan sun gahee. Kanaafuu maal ta'a? Continuous dha jechuunis osoo hojjechuu jiranii balaan sun gahee, osoo dildila hojjechuu jiranii balaan waan gaheef were repairing ta'a jechuudha. Active waan ta'eef kun nama dhibu. Sadaffaan maal jaa? The homework dash by the student at the moment jaa. Bakka nama verbiin keenya eenyu duudha. Homeworkiin eenyu studentidha. Yoom at the moment. Kanaafuu at the moment jechuun amma jechuudha. Kanaafuu hojjetamu jira. Kanaafuu at the moment waan jedhuuf maali? Presentidha jechuudha. Passive immoo active gizee jennu homework. Homeworkiin ifiif hojjetamu namaani. Kanaafuu barattootaan hojjetamaa jechuudha. Ammas bakka kana baay'ee jira. Garuu exam irra baay'ee dhufuu baachuu danda'a jechuudha. Ani akka sirriitti isiniif galuuf understand akka gootaniif bias bira isiniif fiduu jira. Gaaffilee sassarqoo akkanaatis exam keessan irraan dhufanii exam waliin dalayna amma immoo understand akka gootaniif qofaa jechuudha. Kanaafuu present ta'ee present tense ta'ee passive yoo ta'e maali? Is or am ni fudhata. Kanumaas maal jennee jirra? Continuous yoo ta'e being fudhata jennee jirra. Perfect yoo ta'e immoo being fudhata. Kanaafuu continuous gizee ta'e being. Kanaafuu maal ta'a? Is being done. Verb 3 jiraachuu isaa hin dagatinaadha. Gaaffii afuraffaan maal jaa? She dash the project before deadline last week ja. Amma verbiin keenya eenyu complete. Ishiin complete gootee projectii before maali? Before deadline. Guyyaa xumuraa osoo hin gahin. Yoom goote? Last week. Kanaafuu last week ja pastidha. Past eegate immoo active moo passive gizee jennu eenyutu xumure? Ishiidha jechuudha. Kanaafuu activeidha. Active ta'ee past yoo ta'e immoo maali? Verb to be hin fudhatu jechuudha. Active irra waan jiruuf continuous yoo ta'e qofa fudhata. Kanaafuu completed. Kun salphaadha. Gaaffii shanaffaan maal jaa? The problem. Verbiin keenya solveidha. The problem solve by the engineer tomorrow. Amma rakkoon ni furama. Eenyuun? Engineeraan. Yoom? Tomorrow. Kanaafuu futureidha jechuudha. Boru rakkoon ni furama. Eenyuun? Engineeraan. Kanaafuu subjectiin keenya problem. Problemtu of furamu solve if godhamu namaani. Kanaafuu engineeraan solve godhama. By ni jira ammas. Maaliin jechuun jira? By'n examination irraan dhufu akka sirriitti understand gootaniifi. Kanaafuu passive yoo ta'e tense isaa tomorrow futureidha. Kanaafuu be ni fudhata jechuudha. Will be solved. Jaaffaan maal jaa? The letter dash already dash by the secretary jaa. Leetarii waraqaan verbiin keenya eenyu amma bakka kana sent. Waraqaan ergamee jira. Eenyuun? Barreessitootaanii jechuudha. Kanaafuu by jira bakka kana ammas bakka kanaas already jira. Perfect akka ta'e beeknee jechuudha. Perfect ta'e passive yoo ta'e maal goona? Be ni fudhata jechuudha. Be'n dirqama fudhata. Kanaafuu bakka kana ammas later singular waan ta'eef has ta'a jechuudha. Have hin ta'u. Kanaafuu be'n goonee verb 3 goona. Ta'a jechuudha. Akka nama dhibu kun gaaffilee sassalphoo akka sirrii hubattaniif isin fide. Torbaffaan maal jaa? The children dash in the playground when it is starting to rain. Amma bakka kana verbiin keenya play ta'a. The children ijoolleen taphachuu jiranii bakka taphaatti yommuu roobni roobuu jalqabu. Amma osoo taphatanii roobni roobuu jalqabee jechuudha. Kanaafuu continuousidha. Wanti tokko osoo godhamu at the moment wanni akkana gizee jee yookaan action lama yommuu waliif fide continuous akka ta'e ni beekna. Kanaafuu tense isaa started jaa pastidha. Continuous eegatee maal goona? Active moo passive? Eenyutu taphatu jira gizee jennu ijoollumaa jechuudha. Actionii hojjetu jiru subjectidha. Kanaafuu activeidha jechuudha. Active ta'ee continuous ta'ee past eegatee immoo maali? Verb to be ni fudhata jechuudha. Verb to be fudhatee garuu ing ta'uu qaba yaa'u active waan ta'eef maal ta'a? Were playing. Ijoolleen baay'ee waan ta'aniif was hin ta'u inni hin jiru. Saddeettaffaan the result announced by the principal next Monday. Yaa'u result bu'aan isaa announce beeksifamee jira eenyuun principal yoom next Monday ni beeksifama. Kanaafuu by jaa bakka kana
passive waan ta'eef will be goona jechuu gisee future next Monday waan jiruuf will be announced. Machine gaaffii saglaffaa, kudhanaffaa, 11ffaa, 12ffaa immoo koomentii irra barreessaa jechuudha. Gaaffilee bifa paaraagraafiitiin jiran san hojii manaatiin isin kannee kan immoo koomentii irra barreessaa waan sassalaboo ta'eef rakkoo hin qabu. Wanti isin dhibu yoo jiraate immoo ammumarraa koomentii irra natti himaa jechuudha. Maaliif ammumarraa isin gargaaraatiin deemaa gizee waan qabdaniif. Innaa ijoolleen Part-1 ilaalin Part-1 ilaalaadha. Akkanumas VPN akka buustan abdiin godhaa jechuunis VPN akka itti buustan isin garsiiseetiin jira. Torpedo VPN jettanii kun akkana barreessitanii Play Store irraa buufattanii gizee viidiyoo kiyya ilaaltan VPN san on godhaati ilaalaa jechuudha. Ijoolleen VPN on gootanii ilaaltan koomentii irra natti himaa. Na baay'ee galatooma.